oduu teenyaa jalqabaatiin guyyoota 10 keessatti loltoota raayyaa ittisa biyyaa 740 ol ajjeesuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroodhaan hoogganamu duula waraanaa tibbana bane hordofuun raawwii isaa ifa godheera. Gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin obbo Jawaar Mohammad bulchiinsi magaalaa Jimmaa manneen uummataa diiguun hawaasa alatti baasuu yoo himu, bulchiinsi magaalaa Jimmaa dhimma kanaaf deebii laateen dubbiin Jawaar soba jechuun ibseera. Jawaariif Jimma bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin himataawwan obbo Taayyee irratti kufaa ta'an oliyyannoon mana murtii waliigalaa federaalaatti ilaalamuufi jedhame. Abbaan alangaa waliigalaa federaalaa himataawwan lama obbo Taayyee Danda'aa kanaan dura bilisa ittiin jedhaman irratti oliyyannoo dhiyeeffateera. Kanaanis Taayyeen himanni duraan irraa cufamee ture ammaas irratti ka'uu isaati. Bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin dargaggoo Gadaa Abdiisaa miidiyaa hawaasaa gubbatti erga dhaammatee booda of ajjeesuun himame. Of ajjeesuu dargaggoo kanaa hordofee hedduun namoota rifataniiru. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin guyyoota 10 keessatti loltoota raayyaa ittisa biyyaa 740 ol ajjeesuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroodhaan hoogganamu duula waraanaa tibbana bane hordofee raawwii isaa ifa godheera. Waggaa 7 mootummaa Itoophiyaa faana lola gaggeessaa kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo tibbana lola jabeessuun raayyaa ittisa biyyaa adabaa jiraachuu himeera. Kunis erga duula waraanaa adda kumaa jedhamu Oromiyaatti labsee booda ture. Haaluma kanaan duula guyyoota 10f gaggeessee tureen waraanni bilisummaa Oromoo loltoota sirnichaa aanaalee 50 ol keessatti tarkaanfii guddaa irratti fudhachuu himeera. Kanaanis hedduu isaanii ajjeesuu, kanaaf meeshaa irraa hiikkachuu akkasumas ammoo sababa kanaan hidhamtoota siyaasaa hedduu hiikuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksiseera. Waraanni bilisummaa Oromoo aanaawwan itti lola gaggeesse tokko tokkoon tarreessee hunda isaaniitti injifannoo gonfachuu hime. Kanaanis ajaja dhihaa keessatti aanaalee 24, ajaja kibbaa keessatti immoo aanaalee 4, ajaja harsadee keessatti aanaawwan 8, akkasumas ammoo ajaja kaabaa keessatti aanaa 1, akkasumas ammoo ajaja bahaa keessatti aanaawwan 3, ajaja giddu galeessaatiin immoo aanaalee 2, ajaja madda albuudaatiin aanaawwan 2, ajaja kibba bahaatiin immoo aanaawwan 6tti waraana cimaa tureen injifannoo boonsaa galmeessuu waraanni bilisummaa Oromoo himeera. Lola aanoota kana keessumaa gandoota garaagaraa keessatti gaggeeffameen hedduun loltoota mootummaa dhumaniiru. Kasaaraa diina irra gahe jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo akka hubachiisetti yoo xiqqaate lola aanoota 50 keessatti gaggeeffameen loltoonni raayyaa ittisa biyyaa 741 ajjeefamaniiru. Tarkaanfiidhuma wal fakkaataa fudhatameen loltoonni raayyaa ittisa biyyaa 949 madaawaniiru. Booji'amtoonni waraanaa 56 meeshaa waraanaa kanneen akka AKM, PKM kan kanaa olii hedduun akka booji'aman waraanni bilisummaa Oromoo beeksiseera. Waraanni bilisummaa Oromoo duula Irbuu Shinnigaa sababeeffachuun duula adda waraanaa kan kumaa labsuun ni yaadatama. Waggoottan dabreef duulli waraanaa wal fakkaataan Oromiyaa keessatti labsameera. Irbuu Shinnigaa gidduutti yookaan ammoo waggaa tokko jidduutti waraanni bilisummaa Oromoo duulli amma labse kun isa sadaffaadha. Oduu biraatiin xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad bulchiinsi magaalaa Jimmaa manneen uummataa diiguun hawaasa alatti baasuu yoo himu, bulchiinsi magaalaa Jimmaa dhimma kanaaf deebii laateen dubbiin Jawaar sobaa jechuun haaleera. Yeroo dhiyoo as misooma kooriidarii maqaa jedhuun magaalaa Jimmaa dabalatee guutuu Oromiyaatti baadiyyaan osoo hin hafne hawaasni buqqa'uu irratti argamu. Inni godina Jimmaa immoo hammaachuu bira kutee uummata miskiina waan nyaatee buluuf rakkatu irratti manni isaanii diigamaa jiru jedhame. Dhimma kana ilaalchisuun xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad arra viidiyoo takka qoodee uummanni rakkoo keessa jiraachuu barreesse. Hawaasni Jawaar viidiyoo isaanii qoode kun booyaa diigaa manneenii kana yoo himatan ni mul'atu. Hawaasni himannaa akkana jedhu dhiyeessa.
marrumaanitti koo akkana hidhee lafa kaawwa baasike dhiiga kooti dhiiga koo naajjeesse marrumaan koo hidhee belee lafa gabaasike ni jaarradhe godooda tangalan amman duuti nasati. Dhimma kanaaf deebii kan laate bulchiinsi magaalaa Jimmaa hojii namoomaa irratti xiyyeeffatee hojjechaa hojii misoomaa fi nageenyaas milkeessuun fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf hojjetaa akka jiru eere. Himannaa dhiyaate ilaalchisuun deebii kan laate bulchiinsi magaalaa Jimmaa kaafamtoota misoomaa hundaaf mana jireenyaatii fi lafa kennuun dandamachiisuudhaaf itti fufiinsaan deeggarsa adda addaa taasisuu eere. Faallaa kanaa jedha bulchiinsi magaalaa Jimmaa ta'e jedhanii oduun manneen jiraattota 30 ol diigameera bakkeetti hambifamaniiru jechuun miidiyaa hawaasaa irra naanna'aa jiru. Magaalicha kan hin ibsine ta'uu hubachiisuu barbaannaa jedha bulchiinsi magaalaa Jimmaa. Barreeffama Jawaar irratti X kaayuun ergaa dabarseen namoota seera qabeessaan mana ijaarratanii fi ragaa qaban irratti tarkaanfiin fudhatame hin jiru kan jedhe bulchiinsi magaalaa Jimmaa. Namoota seeraan ala mana isaanii ijaaran namoota saamicha lafaa gaggeessan irratti karaa seera qabeessaan tarkaanfii seera qabeessi fudhatameera jechuun ibse. Tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf fudhatame galtee siyaasaatiif fayyadamuudhaaf deemuun sirrii akka hin taane hunduu beekuun gaariidha jechuun ergaa Jawaariif deebii laate bulchiinsi magaalaa Jimmaa. Oduu biraatiin himataawwan obbo Taayyee irratti kufaa ta'an oliyyannoodhaan mana murtii waliigalaa federaalaatti ilaalamuufi jedhame. Abbaan alangaa waliigalaa federaalaa himataawwan lama obbo Taayyee Danda'aa kanaan dura bilisa ittiin jedhaman irratti oliyyannoo gaafataniiru. Deetaa ministeera naga'aa kan turanii fi miseensa caffee Oromiyaa kan ta'an obbo Taayyee Danda'aa abbaa alangaa federaalaatiin himataawwan 3 irratti banamanii dhimmi isaanii mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatti ilaalamaa erga ture booda akka lakkoofsa Itoophiyaa adoolessa 30/2016 himataawwan lamaan bilisa jedhamanii turan. Himataawwan lamaan sunis seera yakkaa Itoophiyaa akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1996 ba'e keewwata 251 muraacaa diina walii waloomuu kan jedhuu fi keewwata 257 darbaniiru kan jedhaniini. Abbaan alangaa waliigalaa federaalaa keewwataawwan lamaan kana jalatti obbo Taayyeen yaadni piroopoogaandaa yookaan ammoo ololli humnoota farreen nageenyaa ABO shaneetii fi faannoo fudhatama akka argatu yaaduun ergaawwan sochii qaamolee kanneenii deeggaru gama feesbuukii isaaniitiin qoodaniiru. Akkasumas ammoo bifa qindaa'een ergaawwan hamilee uummataa gadi buusan yookaan dandeettii dandamachuu isaa diigan qoodaniiru jechuun himate. Haa ta'u malee obbo Taayyee Danda'aa barreeffamoonni ani qoode mirga yaada bilisaan ibsachuu bu'uureeffachuun kan qoodamanii fi nagaa kan lallabanii jechuun mana murtii hubachiisanii turan. Manni murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatis dhimma tokkoon himata lama hundeessuun hin danda'amu jechuun dabalataan dhimmi obbo Taayyeen ittiin himataman mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu agarsiisa malee mirga nama biraa kan hin dhiibnedha jechuun ibsee ture. Haaluma kanaan obbo Taayyeen himataawwan lamaan kanaan bilisa jedhamanii manni murtiis jala murtii laatee ture. Haa ta'u malee abbaan alangaa jala murtiin mana murtii jalaatiin kenname kun kufaa akka ta'uu fi obbo Taayyee Danda'aa himataawwan lamaan akka ofirraa ittisaniif dhaddacha oliyyannoo yakkaa mana murtii waliigalaa federaalaatiif oliyyannoo dhiyeeffateera. Obbo Taayyee Danda'aa gama isaaniitiin oliyyannoo abbaa alangaa irratti deebii ittisaa barreeffamaa kan dhiyeeffatan yommuu ta'u manni murtichaatis yaada garee lamaanii qoratee jala murtii kennuudhaaf akka lakkoofsa Itoophiyaa bitootessa 25/2017 beellama qabatee akka ture BBCtti himaniiru. Haa ta'u malee guyyichatti abbaan seeraa dhimmicha qabate dhukkubsateera jechuun har'a akka lakkoofsa Itoophiyaa ebla 21/2017 beellama akka qabatee siman. Beellama har'aa irratti obbo Taayyeen abukaattoo isaanii waliin ta'uun mana murtii waliigalaa federaalaatti kan argaman yommuu ta'u manni murtichaatis abbaan seeraa tokko dhukkubsatanii hafuu himuun dhimmicha irratti jala murtii laachuudhaaf beellama biraa qabachuun akka barbaachisu himeera. Abukaattoon obbo Taayyee Danda'aa gama isaaniitiin yeroo afuraffaadhaaf mana murtichaatti dhiyaachuu isaanii himuun yeroo jijjiirraa beellama abbootiin seeraa dhiyeessan falmaniiru. Beellamni yoo kennames guyyaan gabaabbatee akka qabamuuf gaafataniiru. Manni murtichaas yaada abukaattoo biraa ka'e erga dhaggeeffateen booda akka lakkoofsa Itoophiyaa caamsaa 4/2017 beellama qabateera. Oduu teenyaa xumuraatii fi oduu gaddaatiin dargaggoo Gadaa Abdiisaa miidiyaa hawaasaa gubbatti erga dhaammatee booda of ajjeesuun himame.
of ajjeesuu dargaggoo kanaa hordofee hedduun namoota rifataniiru. Waggoota dhiyoo as dargaggoonni miidiyaa hawaasaa gubbatti erga dhaammatanii booda of ajjeesuun baratamaa kan dhufe yommuu ta'u, taateen wal fakkaataa nama dura raawwatamaa ture arraas uumamee hedduu namoota qalbiis cabseera. Haaluma kanaan arra ganama dargaggeessi Oromoo fiigee hin quufin fonqolee hin ka'in Gadaa Abdiisaa kan jedhamu fuula Facebook isaa gubbatti maxxansa fuuraa koo isa dhumaa jechuun katabee battalumatti of ajjeesuun himameera. Ejem addatti ammaaf fira isaa irraa mirkaneeffachuu baatus hiriyoonni Gadaa akka of ajjeese miidiyaa hawaasaa gubbatti barreessaa jiru. Isa bira dabree jaalalleen isaa of ajjeesuu isaa kana hordofee Facebook gubbatti ergaa isiin dabarsaa jirtu AGM ilaaleera. Of ajjeesuu kanaaf maaltu sababa ta'eef kan jedhu ammaaf ifa ta'uu baatus garuu amma booda jireenya akka hin barbaanne namni kun barreeffama isaa gabaabaa katabeen dhaammatee deeme. Taateen Gadaa mudate kun yeroo dhiyoo as bal'inaan mudataa dhufeera. Keessumaa hedduun dargaggootaa jireenya dhuunfaa dabalatee gidiraa argan obsuu dadhabuun sadarkaa of galaafachuu isaanii dursanii Facebook gubbatti immoo ergaadhumaa dhaammachuun mul'achaa jira. Of galaafachuu dargaggoo Gadaa kana hordofee hiriyoonni isaa hedduun gadda itti dhaga'ame ibsachuu irratti argamu. Hiriyoonni Gadaa hedduun isaanii namni kun nama gaarii akka ta'e ibsuu irratti argamu. Yeroo gaarii.